Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Yooyyaa malee yooyyaa, dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo, nuu dhiyaadha. Bakka nu dhaggeeffachuu jirtan cufaatti sagantaan keenya am jalqaba. Magaal guddichi Yuugaandaa Kaampaalaatti dho'insi raawwatee namoonni jadu'an. We've received a number of casualties with different Namoota miidhaman haala adda addaa keessa jiran hedduutu dhufe. Isaan ilaallee kanneen haala yaaddessaa keessa jiran bakka biraatti ergine. Golli artistoota Oromoo Haramaayaatti hundeeffamee maal hojjechuuf dhaabbate? Manni ammas mana barnootaati. Aartii muuziqaatti baratu. Kana bira dabree aadaa fi seenaa fi aartistoota isaanii keessatti argu. Dhalateenya tana hawwii aartiitiis qabdu barsiisaa. Naannoo Amaaraatti sababa hanqina nyaataa fi namoonni du'aa akka jiran himan. Kanaaf oduu dabalatan waliin tura an Asli Galgalu. Dhaggeeffattooteen oduuteen jalqabaanii jiddugal magaal gudditii Yuugaandaa Kampaalaa keessatti dho'iinsi bakka garaagaraa lamaatti mudateen namoonni ajjeefamuu fi namoonni hedduun madaa'u poolisiin beeksise. Namoota ajjeefaman keessaa sadi warra dho'iinsi raawwate jedhu poolisiin. Beekaa Toomaa dabalataa qaba. Dho'iinsawwan lama jiddugaleessa magaalaa Kaampaalaa keessatti lubbuu namoota ja'a galaafatan keessaa tokko dhiyeenya waajjira muummee poolisii magaalattiitti, kan lammataa immoo dhiyeenya gamoo paarlaamaa biyyattiitti mudatan. Viidiyoowwan marsaalee hawaasaa irratti gadhiifaman konkolaataawwan abiddi itti qabatee boba'an mul'isu. Dho'iinsawwan kun namoota boombii ofitti hidhanii of dhoosaniin kan raawwatame jedhe poolisiin. Namoota ja'a ajjeefaman keessaa sadi kanneen boombicha ofitti hidhanii dhoosanidha. Namoonni 33 ol madaa'uu poolisiin biyyattii himeera. Namoota ajjeefaman keessaa lama poolisoota ta'uu miidiyaaleen biyyattii gabaasaniiru. Very unfortunate to see. I've lost one of my friends called Katongole, a police officer. Hiriyaan koo Kaatongoolee jedhamu miseensa poolisii ta'e na jalaa ajjeefameera. Baay'ee nama gaddisiisa. Namoonni kun dhufanii dhiyeenya waajjira poolisiitti boombii dhoosuu danda'uun haalli jiru gaarii akka hin taane si hubachiisaa jedha namni bakka dho'iinsaa ture. Battala dho'iinsi kun uumametti hospitaalli guddichi magaalattii miidhamtootaan guutamee akka ture hakiimni hospitaalichaa tokko Rooyitersitti himeera. We've received a number of casualties with different Namoota miidhaman haala adda addaa keessa jiran hedduutu dhufe. Isaan ilaallee kanneen haala yaaddessaa keessa jiran bakka biraatti ergine. Warra asumatti yaaluu dandeenyuuf yaala kenninee akka bahan goone irraa jedha hakimni kun. Dhohiinsa kana duuba garee hidhattoota Allied Democratic Forces jedhamantu jira jedhe poolisiin. Gareen kun dhohiinsa lama ji'a darbe magaalattii keessatti uumame lubbuu nama lamaa galaafate keessaa tokkoof itti gaafatamummaa fudhatee ture. Haleellaa ji'a darbee booda imbasiin Ameerikaa Kaampaalaa jiru haleellaan dabalataa raawwatu akka malu akeekkachisee ture. Loltoonni Ugaandaa Somaaliyaa keessatti Alshabaab lolaa akka jiran yoo ta'u, qondaalonni nageenyaa biyyattii dhohiinsa irra deddeebiin magaalattii keessatti raawwatamuuf garee hidhattootaa IS himatu. Gareen kunis haleellaa ji'a darbee keessaa harka qabaachuu amanee ture. Manni murtii waliigal federaalaa arraa oliyyannoo obbo Jawaar Mohaammed dabalatee namoonni afur murtee dhimmi isaanii bakki isaan hin jirre ta'ee ilaalamu jedhu mormuun dhiyeeffatu dhageeffatee jalmurtii kennuu fi beellam qabate. Himatamtoonni afran ajajni manneen murtii qaamseen raawwachiisuun kabajamaa hin jiru. Namoonni manni murtii bilisaan gadhiisee deebi'anii qabamaa jiru. Akkun sirreeffamuutti mana murtii dhiyaachuu hin barbaannu jechuun mana murtii irra akka hafan. Manni murtii olaanaa dhimmi isaanii bakki isaan hin jirre akka ilaalan murteessuu hordofeetti abukatoon oliyyannoo kan galfatan. Oolmaarraa abukatoo isaanii keessaa tokko ta'e obbo Tuulli Baay'isaa gaafadhe ture. Beellamni har'aa manni murtii olaanaa bakka Jawaar faan jiretti namoota afur jechuudha. Jawaar Mahammed, Baqqalee Garbaa, Hamzaa Booranaa fi Dajanee Xaafaa bakka isaan jiretti ragaa dhageenyaa jedhee ajaja kennee ture. Nuti sana komannee mana murtii waliigala federaalaa dacha oliyyannootti dhiyeessinee turre. Gama biraatiin ammoo abbaan alangaa dhaddacha banaatti ilaalamuu hin qabu. Dhaddacha cufaatti yookaan jarri kun golga keessa ta'anii ragoonni keenya jecha ragummaa kennuu otoo qabanii manni murtii olaanaa dhaddacha banaatti haa dhaga'aman kan jedhu dogoggora kan jedhu gama lamaaniin ol iyyatamee deemamee kana ture jechuudha. Sababiin har'a kanarratti komii gama keenyaa fi gama abbaa alangaatiin jiru dhaga'uudhaaf ture, galmee lamatti ture jechuudha. Manni murtii maal jedhe? Deebiin kennine, komii dhaggeeffateeti galmee keessan qoradha jedhee Sadaasa 24tti beellamee jira. Hayyee, galatoom obbo Tuulii. Fayyaa ta'e, hayyee, nagaa ta'e. Dabalataan koomii ajajni manneen murtii qaamseen raawwachiisuun kabajamaa hin jiru jechuun himatamtoonni dhiyeessan ilaalame yaadni irratti akka kennamu gaafachuu abukatoonni BBCtti himan. Dhaggeeffattooteen dhaamotu gaggabaaboo addunyaa isaniif dhiyeessaa jalqabaanii Koomishinii Mirgoota Namoomaa UN torba dabre keessa magaala Finfinnee, Bahirdarii fi Gondar dabalatee kutaalee Itoophiyaa garaagaraatti dhalattoonni Tigraay 1000 ol ta'an hidhamanii jedhe. Dubbi himtuun dhaabbatichaa Liz Throssell ibsa baastanii hidhaan itti fufaa jiru kun isaa yaaddessuu himte. Labsiin yeroo muddamaa hidhaan kun akka maatuu sabab ta'uu himanii hojjettoonni UN 10 dabalatee kanneen hidha jiran akka hiikaman gaafatan. Mootummaan Itoophiyaa konkolaachiftoota kontirataan UN dalagan 70 keessaa walakkaa akka ta'an hiikuu dubbi himaan UN hima. Farhaan Haq ibs miidiyaalee fi Niw Yoorkiitti kenneen konkolaachiftoonni 70 keessaa 34 hiikamuu ibse. Haa ta'u malee ammallee 36 hin hiikamne hime. Keenyatti hidhattoonni shororkeessitoota Alshabaab sadii ka akka malee hamoo jedhaman man hidhaa eegumsi cima qabu erga miliqanii poolisoonni eegumsir turan torba to'annoo jala oolan. Namoota man hidhaatti miliqan kan keessaa tokko Alii Abikaar Kaaleelaa Yuunivarsiitii Gaarrisaa irraatti bara 2015 raawwate lubbuu namoota 400 fi 148 galaafate qooda qab jechuun himatamuun yakkama jedhama. Namoonni sadan kun guutummaa biyyaatti dhaabbilee tikaa baay'een dabalate namoonni kaaniin barbaadamaa jiran. Pireezidantiin Chaayinaa Xi Jinping walgahii pireezidantii US Joe Biden waliin taasisaniin walaabummaa Taayiwaan jajjabeessuun ibiddaan taphachuu jechuun akeekachiise. Xi Jinping Joe Biden marii bal'aa waliin kan geggeessan yoo ta'u, dhimma Taayiwaan irratti dubbii jajjabduu walitti dubbatanii jedhan. Taayiwaan ofiin of bulchaa jirti. Chaayinaan garuu kutaa bulchiinsa kiyya jettee akka ofiitti ilaalaa jirti. United States yaalii misaayilii Raashiyaan taasiste qorattoota buufata hawaa idil addunyaa ISS balaa keessa buus jechuun balaaleffatte. Haleellaan Raashiyaan raawwatu kuniin satelaayitii Raashiyaa mataa isii kan rukutu yoo ta'u, hojjettoonni ISS caccaba isa jalaa akka of eegan dirqe. Buufatichi yeroo ammaa miseensota torba qaba. Lammiilee Ameerikaa afur, Jarmanii tokkoo fi lammiilee Raashiyaa lama. Ajjecha atileetii keenyaa Agnes Tirop hordofee manni murtii irraa abbaa warrisii himata irraa ban Ibraahim Rutich balleessa hin qab jechuun jechuu akkii fudhate. Agnes Tirop ka fulban keessaa dorgommii Jamanii taasifameen rikoodii cabsite Onkolees keessaa reefii isii mana isiitti argame. Naannoo Amaaraa iddoowwan to'annoo finciltoota Tigraay jala jiran deeggarsi namoomaa dhaqqabaa waan hin jirree fi namoonni du'aa akka jiran naannichi hima. Godin Wag Himiraatti namoonni 11 hanqina nyaataa fi qorsaan lubbuu dhabu Komishinii Ittisa Balaa fi Wabii Nyaata Naannoo Amaaraa hima. Dhaabbileen gargaarsi idil addunyaa waliin marii godhamuullee gargaarsi argamee hin jiru jechuun dubbii himaa komishinichaa obbo Iyyaasus Masfin BBCtti hima. ችግር ፈች የሆነ ስራ እንዲሰሩ የክልሉ መንግስትም የፌዴራል መንግስትም Hojii rakkoo furuu danda'u akka hojjetan mootummaan naannichaas ta'e kan federaalaa irra deddeebiin dhaabbilee gargaarsaa idil addunyaa waliin marii godheera. Waadaa galuurra ka darbe garuu homaa bu'aa hin buusne. Lammiileen keenya naannolee to'annoo garee shororkeessaa TPLF jala jiran keessa jiraatan bira gahuun hin danda'amne. Sababa kanaan namoonni hedduun du'aa akka jiran ragaaleen bahaa jiru. Akka fakkeenyaatti godina Waagimraatti namoonni 11 hanqina nyaataa fi qorichaan du'aniiru. Amma dura WFP'n kaaba Gondar iddoowwan to'annoo keenya jala jiranitti namoota 347,000 ta'aniif gargaarsa dhiyeessee ture. Waagimraa fi kaaba Walloo warra jiraniif dhiyeessuuf qophiirra ture. Nyaata ka dhiyeessu, geejjiba ka dhiyeessuu fi nageenya ka to'atu dhaabbilee garaagaraati. Tokko isa tokko irratti sababa uumaa haga yoonaa deeggarsi hin dhaqqabne. Uummanni balaa hamaaf saaxilamaa jira. Rakkoon kun akka furamu dhaabbileen gargaarsa idil addunyaa waadaa galan eeguun loogii dhiisanii nyaataaf qoricha lammiilee kana biraan akka gahan waamicha dhiyeessina. ተደራሽ እንዲያደርጉ ነው ጥሪያችንን የምናስተላልፈው። Naannoo Amaaraa qofaatti namoonni sababoota adda addaatiin qa'ee isaanii fi qabeenya isaanii buqqa'anii gargaarsa eegatan 2,201,000 ga'uu hangaan kun hima. መጀመሪያው በ2010 ጀምሮ ማንነትን መሰረት ያደረገ Jalqaba bara 2010 irraa eegalee sababa haleellaa eenyummaa irratti xiyyeeffateen namoonni buqqa'uu eegalan. Amma immoo tarkaanfii seera kabachiisuu fi duula jiraachuuf jiraachuu dhabuutiin lakkoofsi isaa dabale. Ammaan kana lakkoofsi namoota buqqa'anii biliyoona 2.1 gaheera. Tarkaanfii seera kabachiisuuf duula jiraachuuf jiraachuu dhabuu qofaan addatti yoo ilaalle namoonni miiliyoona 1.1 ta'an buqqa'aniiru. Buqqaatota kana gargaaruuf hojiileen hedduun hojjetamaa jira. Wayitaa ammaa manneen barnootaa gadhiisifnee dukkaana keessa akka qubatan gochaa jira. Kibba Gondar kanneen Waagirraa buqqa'an jiru. Dasee irraa buqqa'anii Mooxaa ka qubatan jiru. Kaaba Gondar kan jiran jiru. Dabra Birhaan ka jiran jiru. Bakki hedduu jiru buqqaatonni. ቦታዎች ተፈናቃዮች አሉ። Dhiyeenya kana artistiin Oromoo Elemoo Alii bakka dhaloota isaa magaalaa Haramaayaatti gola artistoota Oromoo hundeessuun eebbisan. Iddoo kanaatti suuraalee artistoota Oromoo fi seenan isaanii bakki itti argisiisan ta'uu artist Elemoon ibsa. Golli artistoota Oromoo maaliif ijaarame, yaadni maalirra ka'ee ka jedhu akkanaan deebisa. Wanni dura ani sammuu tiyyaan jeeqee na rakkisaa ture akka nama tokkootti aartistoonni Oromoo baay'een hojjetanii dirqama lammummaa tana bahuudhaaf lubbuu wareega kanneen kennan hedduudha. Kan jirullee jiranii haa ta'u immoo isaan kana akka namatti sabni yookaan Oromoon yookaan warri afaan Oromoo jaalatan marti osuma qalbii keessaa qabanii isaan kana yaadachuu dhabuun anaas waan na rakkise jecha gar tokko immoo waama xiqqoo takka haa dalagu jechuudhaaniin gola gameeyyii aartistoota Oromoo jechuudhaan iddoo xiqqoo takka bikkiniin hin qabu garuu gameeyyii warra afaan Oromootti hirmaatan mara jechuudha kanneen Oromoon ta'in illeetti dabalee yaadannoo haanu ta'uu aartistoonni jiraniis akkatti gammadan Oromoon isaan kana beekulleen akkatti gammadu kana bira dabree immoo dhaltii Oromoota jirtu warri afaan kana jaalatan marti akkatti hirmaatanii laalanii ittiinis if bohaarsanii ittiis yaadatanii irra deebi'anii if dhageeffatanii guddina afaan Oromoo kanaaf ammoo haftee yookaan dhaloota dhufuufillee bu'aa gaarii akka ta'u akka if bira dhaabbatan. Ifii isaaniitiif jaanii jechuudha. Namni if hin jaalanne, namni afaan isaan jaalanne, namni aadaa seenaa isaan jabeeffanne, namallee ta'ee cin bahu haa ta'u immoo if jaalachuun dura waan guddaadha. An akka nama tokkootti if jaalannaan kan biraatis nan jaaladha jechuudha. Kanaaf wanni kun buta qabeessa, waan ifattichi nama baasu, waan dabree nama yaadachiisa, lammata si bohaarsa, sis gammachiisa, gola waan deemtuufillee si hubachiisa jechuurraa waan kaneef qabee murteeffadhee asiin ga'e. Miidiyaa hawaasaa irratti kan argetti gool kan keessa wanti jiru suuraalee artistoota Oromooti. Wanti biraa kan inni of keessa qabu maali? Waan aadaa Oromoo laalchisee uffataan ulee qabatan waan silaa shamarran keenya uffatan hundaatu itti dabalamuu deema takka takkaani. Kun egaa ammaan tana akkama gaalariidhaas kan mana kana ol seene ifuma laalee ifinis gammadee waan isaatis laalee artistoota Oromoo laalee. Uffata waayaa haa ta'uu waan shamarran harkatti kaayatan mormatti kaayatan qarmaa callee ni jiraame. Waan Oromoo fakkaataa hunda as keessa haga dandeenyu artistoonnis qooda guddaa qabanii warreen dabranis rabbi rahmataa godhuu fi kan hafan ammoo akka ittiin bohaaran keessaafuu kanneen amma warra Soomaaleen wajjin yeroo dheeraadhaaf hirmaatan akka Mariyam Mursal, Ibanuuraa, Ashaa Abdoo, Faatumaa Qaasim jarreen kun hundinuu keessa jiranii jechuun maaliif gaafa guyyaa rakkoo. Gaafa afaan keenya asitti dubbatamaan turre sun warra nu bira dhaabbatan sunillee galatoomaa jecha footoo isaaniitiis aartiidhaan keenya jechuudha. Namoonni hedduun faaya Oromoo aadaa Oromoo yoo agarsiisuu fedhan keessattuu yoo namoota biyya lafarra dhufan argisiisuu barbaadan bakkii silaa namaaf ta'u bakka jiddu galeessaa akka Finfinnee kan jedhan Haramaayaa maaf filattatin? Egaa tan amma dubbiin akka mootummaattis ta'e akka biyyaatti wanni kun buta qabatee if dura deemaan turre haa ta'u immoo ani akka nama tokkoottiin ifiin ifirratti hirkadhee waan kana mana xiqqaa gartee naa kenname sun ifii fudhachuu osoo hin taane gola aartii kana godhee jechuudha. Kanaaf hangumaan danda'u irraa hin kaasee godhe namni tokko yoo waa gochuu barbaade dura ifumarraa ka'eeti waa godhaa at least xiqqoo tana eegaan garsiise. Oromiyaa mara keessa manni ammas mana barnootaati. Aartii muuziqaatti baratu. Kana bira dabree aadaa fi seenaa fi aartistoota isaanii keessatti argu. Akkasumatti ammas gara magaalaa gudditti Harargee Dirree Dawaatti achi dabarraa achittis gadhaabnaa. Inni sunis akkanuma ta'e keessa barnootaas akkuma ammas hime kanatti achumaani Oromiyaa keessaa tokko lamaan tarkaanfannee dhalateenya tana hawwii aartiitis qabdu barsiisaa ifiisif yaadachiisaa waan kana goona jeetiin ka'ee amma. Namni hedduudhaatu itti hirmaachaa jira. Anillee hedduun gammadee guyyaa eebbaa kana nama hedduutu Oromoo hedduutu itti hirmaatee gammachuudha. Sun egaa pilaanni waan sun waan ta'e jecha bikka tanatti hin dhaabbatu jechuuki. Gar fuulduraatti goolii kun maal akka ta'u barbaadda? Muuziyeemaas ta'uudha. Kana bira dabree manneen as keessa jiru waan dandeenyuun ana qofa osoo hin taane nama biraattis hirmaachiisee alarraa illee namni nu gargaaruun hedduudha. Akkasitti isaan sun ijoollee tana aartiidhaan fuuldura gola Oromiyaa keessa jechuudha. Gola Oromiyaa hunda keessa waan kana gadhaabuudhaaf tilmaamni kiyya mana kana qofaa miti jechuudha. Galatoomaa Belemoo. Galatoomeetis Aslii. Dhaggeeffattooteen sagantaan har'aa ganumaan waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jenna. Mammaansi galgala kanaa ees bujennaanii ees dhiifni jedhi hiikamaanii comment keessan nu beeksisa. Sagantaa kan qophees Beekaa Toomaa gam teknikaatiin Oscar Bunga kan isaniif dhiyeessan Aslii Galgalooti Agborii nagaa waaqa kee bulaa oraa bulaa deebanaa.